Leenjiin hooggantoota olaanoo fi giddugaleessa naannoo Amaaraa mata duree ilaalcha mootummaa ida'amuu oomishtummaa dameewwaniif jedhuun kennamaa jira. Itti gaafatamaan paartii badhaadhinaa damee naannoo Amaaraa Yirgaasiisee leenjiin kun waggaan kan kennamuuf yaada paartichaa hooggantootaa fi miseensota dabalatee hawaasa hubachiisuuf ta'uusaa dubbataniiru. Jijjiiramni kan hoogganamu geggeessaatiinidha kan jedhan itti gaafatamichi hoogganaa jijjiirama geggeessu ijaaruun barbaachisaa akka ta'e hubachiisaniiru. Hooggantoota gidduutti tokkummaan yoo uumame bu'aan fooyyee qabu akka dhufuu danda'u hubachiisaniiru. Adeemsa jijjiiramaa keessatti bu'aawwan argaman hubachiisuudhaan qormaatilee mudatan waloon furuuf leenjichi barbaachisaa ta'uu kaasaniiru. Buufanni xiyyaaraa Humaraa tajaajila kennuu eegale. Naannichi riijinii misoomaa fi nageenyaa ta'uusaa bulchaan godina Walqaayitti Xagadee Saatit Humaraa Ashaat Dammillaa ibsan. Tajaajilli buufata xiyyaaraa adda cituu isaatiin gaaffii hawaasaa ta'ee turuu isaa yaadachiisaniiru. Buufanni xiyyaaraa tajaajila kennuun isaa godinicharra darbee hawaasa godinoota ollaafis faayidaa guddaa qaba jedhaniiru. Nageenya naannawwicha jirutti fayyadamuun abbootiin qabeenyaa gara godinichaa dhufuun misooma irratti hirmaachuu akka danda'anii fi lammiilee hedduuf carraa hojii uumuuf faayidaan isaa olaanaadha jedhaniiru. Hawaasichi bilisummaa isaa erga argatee bara 2013 irraa jalqabee waggoota 5f buufata xiyyaaraan ala turuus har'a irratti tajaajila kennuu eegaluun isaa rakkooleen dhawaataan furamaa kan deeman ta'uu kan mul'isudha jedhaniiru. Tajaajilli buufatichaa torbanitti guyyaa 2 Addis Ababaa irraa Humaraatti akka balali'u ibsameera. Biiroon hojii fi dandeettii naannoo Amaaraa torbee warraaqsa hojii uumuu idil addunyaa mata duree waloonni ijaarra jedhuun qaamolee tumsitoota waliin marii geggeesseera. Itti aanaan itti gaafatamaa biiroo hojii fi dandeettii naannichaa Amaara Lamuu naannoo Amaaraatti torbee warraaqsa kanaan dargaggoota 87,000f carraa hojii uumuuf hojjechaa jirra jedhaniiru. Haaluma kanaan itti gaafatamaan biiroo hojii fi dandeettii naannichaa Dr. Sibbuy Gabayyoo torbee carraa hojii uumuu idil addunyaa yoo kabajnu qabeenya qabnu ka'umsa taasifachuun dhaloota hojii uumuu ijaaruu qabna jedhanii Itoophiyaanis gama kanaan sadarkaa addunyaalessaatti kutannoo qabdu agarsiisuu ishee dubbataniiru. Dhaabbileen Maleeshiyaa carraa daldalaa fi investimentii Itoophiyaatti fayyadamuuf haalli mijataan jiraachuu Pirezidaantiin Taayyee Asqasillaasee ibsan. Fooramiin Itoophiyaa fi Maleeshiyaa magaalaa Addis Ababaatti jalqabameera. Pirezidaantiin Taayyee Asqasillaaseen akka jedhanitti daawwannaan ministeera muummee Maleeshiyaa hariiroo daldalaa cimsuu fi hariiroo uummata biyyoota lameenii guddisuuf kutannoo qaban kan agarsiisu ta'uu ibsaniiru. Daawwannaan ministeera muummee Maleeshiyaa kuni hariiroo Itoophiyaa fi Maleeshiyaa kan cimsu duudhaalee waliin misoomsuu kan tumsu carraa addaa ta'uu ibsaniiru. Itoophiyaan haaromsa diinagdee biyya keessaatiin sirna investimentii teekinooloojii dijitaalaatiin deeggaramu hundeessuu ishee ibsaniiru. Dhaabbileen Maleeshiyaa carraa daldalaa fi investimentii Itoophiyaatti fayyadamuun misooma badhaadhinaa fi fayyadamummaa waliin uumuu irratti akka bobba'an waamicha dhiyeessaniiru. Our vision for the global value chain is for Africa and Ethiopia to be a manufacturer, not just a producer. Therefore, we invite Malaysian partners to help us achieve this aspiration through a joint investment. Itoophiyaan hambaalee aadaa 12 Jaarmaniin jalaa fudhatamanii turan deebifachuu ministeerri turizimii Salamaawit Kaasaa ibsaniiru. Saganticha irratti ministeera turizimii Salamaawit Kaasaa, pirezidaantiin yuunivarsiitii Addis Ababaa Dr. Saamu'eel Kifilee fi keessummoonni biroon argamaniiru. Piroofeesara beekamaa saayinsii niikuleeraa kan ta'an Raamoon Vaayis akaakayyuun isaanii waggaa 100 dura Jaarmanitti jila Itoophiyaa wayita turanitti hambaalee kanneen bittaa fi bifa kennaatiin walitti qabanii turan deebisee kenneera. Salamaawit Kaasaan wayita kanatti maatiin Piroofeesar Raamoon hambaalee kanneen eeguu fi tursiisuun biyya isaaniitti akka deebisan taasisuun jaalala Itoophiyaaf qaban gochaan waan agarsiisaniif ni galateeffanna jedhaniiru. ይዞታቸው በጣም በጥሩ ሁኔታ ላይ የሚገኙ ቅርሶች ናቸው። ያንን ጠብቀው ማቆየታቸው በእጅጉ ያስመሰግናቸዋል።